namni sun wanta sana irraa barbaadu wanta biraati jechuudha. Innaa ani maal akka gochuu qabnu hin beeku. Gaa Waaqayyooti. Anaaf hin galu garuu maal akka gochuu qabu. Namni illee amma haala kanaan akkamitti nama wajjin jiraachuun akka danda'amu hin beeku jechuudha. Dhiifama naa qolaa ta'u. Baay'ee ulfaata waan ta'eef. Dhiifama naaf godhaa waan ta'eef. Makiyaa Huseen qashtiitii akkami nagayaa jirta? Makiyaa akkam jirta? Fayyaa jirta? Baga jiraatte hayaati? Nagaa kee miti? Hojii eegaltee. Yaalatiin jira hojii eegaluudhaafi. Yaalatiin jira beektaa hojii eegaluudhaaf akkuma dura isiniin jedhe muuxannoo guddaa isin barbaachisa waan hojii tokko irratti hirmaachuudhaafi. Gaafa isin mana dallaalaa deemtanii too dallaalaa waan tokko gaafattan dallaalaa waan biraa isin gaafata akkamitti jiraachuu akka danda'amu waan hin beeku. Dhugaa Waaqayyoo dhugaa isinitti himaa jira. Akka waan hin tiniisan jechuudha. Qiyyaaree beektan miti waan tokko yeroo barbaadan dirqama waan tokko maswaatii yookiin immoo aarsaa kaffaluu qabdanii jechuudha. Kun immoo gonkumaa yoo wanta ta'uu hin dandeenyedha jechuudha. Hojiitu hafu malee nuti jechuun namni tokko akkamitti dallaalaa maal jedhama afaan Oromoofaatiin dhiifama naaf godhaa hin beeku. Garuu gaafa namni tokko waan tokko isinii godhu qarshii kaffaltaniif malee akkuma horiititti waan nama isiniin jedhe hin gootan miti karaa sirriis miti. Innaa ani dhiirota biyya keessa jiranii dubaras ta'aa dhiiras ta'aa warri aangoo garaagaraa qabdan hojii nama qaxaruudhaa dandeessan kallattii adda addaatiin dhugaa yeroo baay'ee maaliif shamarran biyya keessatti hojii osoo argatiin taa'aa jiru yoo jenne sababni isaan lakkoofi tokko duwwaa isaanis jechuudha. Gaafa isheen hojii qaxaramuudhaaf iddoo kanatti iddoon duwwaan jira hojii galuuf kan dhufe jettee gaafa isheen deemtu inni waan adda ta'e ishee gaafata jechuudha. Gaafa san immoo isheen waan akkasii hojiin hin gootu taanaan inni nama biraa nama isa hojiin wanta akkasii raawwatu meebii fideetoo wajjin iddoo isaan kaa'uu danda'a. Innaa dhugaan isiniin jiraan hojii xiqqaasaa ta'u kan isin hojjettan, hojii guddaasaa ta'u kan isin hojjettan namni aangoo xiqqoo qabutti fayyadamaa jiraati. Akkamitti nama wajjin jiraachuun anaanatti ulfaata jira dhugaa rabbii waaqa. Innaa amma fakkeenyaaf waanuma gillee jechuudha. Fakkeenyaaf waanuma dhuunfaa ta'e tokko amma fakkeenyaaf ani waan tokko mi'a tokko yookiin immoo uffata tokko ta'uu danda'a, wanta nyaata adda addaa ta'uu danda'a, nama tokko irraa fudhatanii jechuudha. Nama oomisha irraa fudhatanii gaafa ofii keessanii iddoo tokko keessatanii gurgurachuu barbaadan namoonni oomishee tokko gurguru sun wanta biraa isin irraa barbaada. Maal gochuu? Maal dhiyaanni keessaniif jechuun amma kun karaa sirriitti akka hin taane silaa argaa hin jirati, beekaa hin jirati, sirrii miti gonkumaa yoo wanta akkasii sirrii miti. Innaa ani dhugaa isiniin jira waaqa. Baay'isee amalli koo obsa guddaan qabu naan aara baay'isee jechuudha. Nama wajjiniin baay'isee wal lola. Maaliif yaani tini namaan barbaadu isinii galemni? Namni hundinuu akkuma kiyya akkanaa ta'uun barbaada jechuudha. Naa yeroo gaafa isaan akkanaa kiyyanaaf ta'uu dhaban immoo baay'isee nan aara nan lola. Sababii kanaaf nama wajjiniin jiraachuun akkamitti akka ta'e hin beeku isiniin jira. Innaa kanarraa kan hafe nagaa kootii isin akkam jirtu fayyaa keessaa miti.